تسمعوش كلام حد. All Egyptians who are listening to me, listen to my words only. Only mine I say. እኛ ኢትዮጵያውያን ነን። የሰው አንፈልግም የሚፈልገን የሚነካን ግን እንደ ልማዳችን አሳፍረን እንመለሳለን። አጀጃ ፊ ሆገናን ወራኔ ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ አጀፈሙን በከሜ እስራኤል ፊ ህዝቦላን ሆገናን አብቻ ሐሰን ነስራላ አጀፈሙ ምርከኒ ሰኒሩ እስራኤልን ሎሉ አከይት ፉፉስ ህዝቦላን ይብሰራ ሳቲ ሙራሳን ዱራ ወራኔ እስራኤል ሆገናን ገሬ ኢራኒን ደግረሙ ሐሌላ ጅማታ ቤሩት ከሰቲ ታሲሴን አጀፈሙ ይብሰራ ኡምኒ ወራና እስራኤል አይዲኤፍ ሆገናን ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ ደበለቴ አጀጆታ ህዝቦላ ከና አጀሱ ይብሰቱ ጅራ በልነሳይስ ምራንጊኛ ነጋኒ ፈራር ክርስቶስ በከጅርተኝ ቱንዱ መከሰኒ ፈባየቱ አከምጅርቱ ዳውቱ ተክርስቲያን ሚዲያ ኮፒ ወይታዋፍ የሮ ካናፍሲኒፍ ቅንዴ ፈኒሰን ብራንጋውፍ ቀበነ ዲያኔራ ይሮጀል ቀባፍ ገረ ቻናል ኬኛት ከንደበለምተን ሰብስክራይብ ጎቹዳን መለቶ ቤሊ ሰነፉል ድረት ሲኒባው አለተኮ ገድቱቁን ኦል ከንጀቱራ ካዳ ከረጎቹ ከሰኒ ኖዴ ፈነወን ክርስቲያኑማ የሮንዱማ ወይተገዲ ፈመን ሁንዱማ ድርሴ አከይስነቀቡፍ ኢሲንገርጋራ ላይክ ሼር ጎዳ ያደከሰንሞ ሳንዱቃ ያዳ ዮካን ኮሜንት ከሰቲኑ ቆዳ ከለቲዳን ገረ ቆፒ ከኘሮ ካናቲ ወልወጂን ሀደበሩ ቪዲዮ ካና ላይክ ጎቾዳን ጀልቀባ ወራን እስራኤል ሆገናይዝ ቦላ ሐሰን ነስራላ አጀሱ ሂሜራ ኡምኒ ወራና እስራኤል ሆገናን ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ ደበለቴ አጀጆተ ህዝቦላ ካን አጀሴረ ጀዴ ይብሳ ወራንቺ ፉለ ኤክሲረት ባሴን ሐሰን ነስራላ ካና ቦዳ አዱኛ ኢንሾሮር ኬሱ ጀቹራን ይብሴራ ይብሲኩን ሐሌላ እስራኤል ሐሌላ ኢደገልገለ ቤሩት ኬሰቲ ታሳቡልቴን ቦዳ ካንኒ ደጋሚ ሆገና ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ ረቲ ጥይፈኖ ከነሳ ከቱሬ ወራኒ እስራኤል በክሴራ ለሚሌ ሊባኖስ ናኖ ኪባ በቀተኒ ጅራናሞ ቤሩት ገለን ሐልከን ሂሪ በመሌ ደበርሳ ቡለኒሩ ጋዜጤስቱን ቢቢሲ ሊባኖስቲ በከቡቱ ዳበተ ቶላውልቱማ ዩኒሴፍ ታቴ ደሆን ይበሸንጫሉ ለሚሌ ቡቃን ዲገሩ ዳፈከ ቆጳይ ህብስቴቲ ነሞኒ ኩማተማን ኪባ ሊባኖስ ገዲ ሱዳን ገሪን ነማ ፓርኪ ዳንዲፊ ኮንኮላታ ኬሰቲ ራፋቱረኒሩ ጀቴቲ ጆሌን አካመሌ ገደደመኒሩስ ጀቴጅርቲ ኢጆሌን ማቲ ወጅን ሂንጅሬፊ ቆፋቱረን አካርጊቴ ጋዜጤስቱን ኩን ቢቢሲ ቲምቴቲ ዳይምኒ ከሌሳር ገተንቶኮ ሚሴንሲ ማቲ ኩዳሻን ከንጀላ አጀፈሚተውስ ኢብሳሜራ ኡምኒ ኢትሳ እስራኤል ኢብሳባሴን ሆገናን ኦላና ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ ረቲ ጥየፈተሜ አካጀፈሜ ኢብሴ ነስራላ ወሊናን ጋውኒ ብሮን አካቱረን ኢሳን ኬሳ ቶኮ አጀጃ ኡምነ ወራና ህዝቦላ አዳ ኪባ ከተሜራ ነስራላን ዋጅራ ኦላና ህዝቦላ ሐንዳራ መጋላ ቤሩት ከሰቲ ሐሌላ ጥያራ እስራኤልን አጀፈሙ ወራን እስራኤል ኢብሴራ ጀቲ ወራና ቅየፈኖ የሮስሪን በካ ነስራላን ጅሩ ሐሌሉ ኢብሴራ ዋጅሪ ህዝቦላ ኩን ገሞ ማነን ጅሬኛ ሆፍ ጀላ ቀቡ ጀላ ቡፈቴራስ ጀዳ እስራኤል ወገና ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ አጀሱ ሸይሙ ዳምቦዳ ወገና ኖላና ኢራን የሮጀል ቀባቲፍ ዋጅቹን ኢሳኒ ዳጋሜራ ገሬን ህዝቦላ ቴሶን ኢሳሊ ባኖስቴ ኢራን ኢራ ወጎ ተዴራፍ ዴግርሰማ ለቃፊ ወራና አርገጫ በራ መርሰሪቲን ከኒሳኒ ተው ምርከና ቀቡ ረቲ አያቶላ ካሚኒን ያደ ኢሳኒ በሬሰንሌ መቃ ነስራላ ገሩን ካምኔ ልቀበረቲ ለሚሌን ሊባኖስ ኦፍ በራሩ እንደንዴኝ አጀፈሙ ባላልፈቹዳን ጀልቀበን ወገኖን እስራኤል ከን ፈጌሰኒ ንላለፊ ኢማማታዋይን ባስኒ አቅቀበን አገር ሲሰስ ጀደን የከምቶን እስራኤል ዶ ህዝቦላ ሊባኖስ ከሰቲ ቀበቴ ጅሩ ረቲ ሚዳ ቀቀብሲሱ ደንዳን አካንት ቆተው ሁበቹ ቀቡ ጀደን ደበሉን ሱምኖኒ ድዳን አንቻ ሁንዲ ህዝቦላ ዴገራ ጭናዳ አበዳ ጅቹዳን ኤርጋስ ደበርሰን ሙስሊሞ ተመራኒ ሱመተ ሊባኖስ ፊ ህዝቦላ ጭና አከዳበተኒ ፊ ዴግርተን ጄቹዳን አከሱመስ ሞቱማና ጩጫ ዱረዳበቹን አከገረገልቸን ጋፍተኒሩ ኡምኒ ኢትሳ እስራኤልሞ ኢብሳ ባሴን ወገና ኦላና ህዝቦላ ሐሰን ነስራላ ጥየፈኖዳን ሆርዶፌ አጀሱ በኤክሴጅራ
ibsa waraanichi fuula eegsii irratti baaseen Hassan Nasrallaa kana booddee addunyaa hin shororkeessu jedheetu jira. Ergaa jajaa fi hoogganaan waraana Hezbollaa ajjeefame booda Hezbollaan hoogganaan dhaabbaticha Hassan Nasrallaa ajjeefamuu erga mirkaneessee booda Israa'eliin loluu akka itti fufu ibseera. Hezbollaan ajjeefamuu hoogganaa isaa olaanaa booda ibsaa baase kanaan waraana akka itti fufu beekseera. Gareen hidhattootaa kun teelegiraama gubbaatti ibsa baaseen ajjeefamuu hoogganaa olaanaa isaa yoo mirkaneessu lubbuun darbeeras jedheera. Cichaan didaan tajaajilaa qajeelaan rabbii isaa waliin ta'uuf lubbuun darbeera jedheera ibsi ba'e kun. Ajjeechaa isaa haleellaa jimaata galgalaa qarqara magaalaa Beeruutitti qaqqabeen wal qabate akka ta'es ibsameera Hassan Nasrallaa kan ajjeefaman. Haleellaa gara jabinaa Xiyoonotaa kibba Beeruut hordofeetis jedheetu jira. Dabaluunis Israa'eliin loluu akka itti fufuu Filisxeemota Gaazaa jiran deeggarus akka itti fufuu Libaanosittis uummata ishee akka eeguu ibsetu jira. Israa'el hoogganaa Hezbollaa Hassan Nasrallaa ajjeesuun injifannoo michuu diina ishee irratti argatte qofaa osoo hin taane mo'icha diina ijoo irratti argamedha amantiin jedhu akkaan jabeessa. Loltuu dabalataa gara socho'aa jiru amma itti jabeessa. Waan barbaadan fakkaata. Kunis Libaanositti haleellaa rafoo raawwachuu dabalata. Tarkaanfiin Israa'el kun akkaan kan dubbii hammeessuudhas jedhameera. Sa'aatii 11 darbe keessatti gama lamiinuun walitti bu'iinsi turuun dhiibbaa jabaan garuu gama Israa'el irra tureera. Amma garuu humni waraanaa itti dhiibuun isaanii hin oolu. Tarkaanfii fudhataniin gammadoodha humni waraanaa Israa'el. Kuni akka waraana Hamaas waliin taasifamu waan tasaa miti. Waraana Libaanos waliin bara 2006 adeemsifameen booda waanuma karoorsaa turaniidha. Amma hojii irraa oolchaa jiru waraanni Israa'el. Hoogganaan Hezbollaa ajjeefames ajjeefamuu baates Hezbollaan amma rakkoo jabaa keessa jira. Rokkeetiiwwan isaanii ammallee daangaa Israa'elitti darbatamaa jiru. Kanaaf Israa'el deebii kennaa jirti. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden ajjechaa Hassan Nasrallaa miidhamtoota isaatiif hedduudhaaf safartuu haqaatii jechuudhaan ibsaniiru. Miidhamtoonni kunneenis lammiilee Ameerikaa Israa'elii fi lammiilee nagaa Libaanos 20,000 lakkaa'aman kan hammatu akka ta'e dubbata. Baayiden Ameerikaan mirga Israa'el Hezbollaa Hamaas Huutii Yemanii fi garee shororkeessaa irraan deeggartu kamiyyuu irraa of ittisuu gootu guutummaan guutuutti akka deeggartu cimsuun dubbatti. Akkasumas pireezidaantiin Ameerikaa kun Pentaagoon dubbii barbaacha ofirraa ittisuuf ejjennoo ittisaa humna waraanaa Ameerikaa baa giddu galeessaa keessa akka guddisuu qajeelfama kennuu isaanii dubbataniiru. Osoo hunda keenya ajjeessanii Nasrallaa dhiisanii natti tola ture jechuudhaan deeggartoonni naasuu keessa jiran ni himu. Beeruut keessatti namoonni qe'een isaanii naannoo hoogganaa Hezbollaa Hassan Nasrallaa ajjeefame jedhee irraa buqqa'an tokko tokko osoo hunda keenya ajjeessanii Nasrallaa dhiisanii natti tola ture jechuudhaan naasuu keessa jiran ibsaniiru. Hedduun isaanii oduu gaddaa kanarraa damdamachuu hin dandeenye. Gariin lafatti kufaniiru. Kaan ammoo iyyuun kallattii. Dhuma hundaan fiiguu boo'uu jalqaban. Wayitaa Hassan Nasrallaan ajjeefamuu ibsameetti. Israa'el keessatti immoo gammachuu guddaatu dhalate. Dubartiin tokko hunda keenya ajjeesanii osoo isa tursiisanii natti tola ture jechuudhaan dubbattee turte. Kan biraan ammoo akkamittan Sayid Hassan Nasrallaa kana booda akka hin jirre beekee gara dahee deebi'uu danda'a jetti. Rifaatuunsaa baay'ee cimaadha Nasrallaan deeggartoota isaa guddaa ta'eef hoogganaa olaanaa qofan turre ni waaqeffamaanis ture malee jechuudhaan ibsaniiru. Beeruut keessatti namni hundi deeggaraa Hezbollaa miti garuu daandii tokko tokko irratti akka mallattoo aarii fi gaddaa ittiin ibsachuutti samiitti ol rasaasa dhukaasaa turaniiru. Wayitaa Hassan Nasrallaa ajjeefamuun himametti yeroo ammaa kana Hezbollaa keessa gareewwan muraasni Hezbollaan meeshaa hiikkachuu akka qabuu fi Israa'el wajjin nagaa buusuun akka irra jiru wayita ibsan gareewwan hafan ammoo Hezbollaan tasumaa meeshaa hiikkachuu akka hin qabnee fi haaloo Hassan Nasrallaa ajjeefameef kanaa akka ba'u qaban ibsaniiru. Waaqayyo baa giddu galeessaatiif nagaa irraa hafaa nuuf haa kennu. Angafni
naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du a kai angaf ni naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du a kai angaf ni naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du a kai angaf ni naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du a kai akenya due ofi fudate gati chobukenya undu mafite como armature nenu filate lamile wakar nudavalate ola rara jesus ola rara isafanobate Jesus hola di fama cara sa tintire tuna gana hola di fama Jesus hola di fama cara sa tintire tuna gana ba agur guda batuna matu tobodi gofi basunul fatu mutiwakane lubusahire abadi sarra ofifnufure ba agurguda batuna matu tobodi gofi basunul fatu mutiwakane sahire du abadi sarra ofif nufure angaf ni naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du a kene urga tubu kenya urra tarzase ifa bara bara kesanu jirachise angaf ni naga yena kenya gar mangenye angaf ni naga ni fannot bay angaf ni naga ni fannot bay du e yo machina fe du akale madu igesu nuta gersise tu bu favarsa sa nura chalase angaf ni naga wagota dira daf kristianuni media letin sagalesani ibsatan abun
rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef. Maarree kunoo. Kiristiyaan miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa. YouTube Kiristaan Miidiyaa. Subscribe. Like, share. Godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taanaa. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.